Uummanni Oromoo waraana bilisummaa Oromootti abdata. Waaqaa gaditti jechuudha. Abdiin uummata Oromoo, abdiin Oromiyaa waraana bilisummaa Oromooti. Abdii tokkoyyuu ka biraa hin qabu. Yoo waraanni bilisummaa Oromoo jiraate, hawaasni Oromoo, uummanni Oromoo jiraachuu danda'a. Garuu waraanni bilisummaa Oromoo hoo hin jiraanne, qeerroon kee yookaan dhalataan kee siif hin guddatu. Diinasti jalaa fixa. Diinasti jalaa qala. Har'allee nutti argisiisaa jiru. Uummata Oromoo, qeerroo Oromoo mana hidhaatii gadi yaasanii talbee dhanqalaatii jiru. Horiillee jarana yoo qalan akkaataa qaba. Horiin sirnaan cimsamee qalama. Garuu diinni maal nutti argisiisaa jira?